Akkam jirtu dhaggeeffattoota fi kabajamtoota hordoftoota miidiyaa keenyaa har'a ibsa isinii kenninuuf akkuma argitanii balaa mana hin jedhamnetu qabeenya Itoophiyaa irra qaqqabee gadda irratti garda nu dabalame isinii ibsuufanii akkuma argitanii har'a xiyyaarri Chaaniyaa keessatti gubatte. Chaaniyaa keessatti xiyyaara gubatte kana abbaa gubee fi nama harka keessaa qabu isinii ibsina asumaan nu hordofaa. Akkuma beektan gaa akkuma torbee kana keessa mana keessa fi ala keessa nu rabbashaa jiran shaneedha. Shaneetu harka keessaa qaba jennee abdii qabna. Shaneen biyya keessas biyya alaattis kunoo nu dhibaa jiru. Isaanumatu shaneedhumatu harka keessaa qaba. Isaafiif immoo takka taattallee isinitti himna hordofni isinitti himna. Amma walitti deebinutti nagaan tura.